Ashamaa harka fuunee hordoftootaa fi kabajamtoota caalii miidiyaa akkam jirtaan nagaa jirtu baga jala bultii du'aa ka'uu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isin ga'ee baga geessanii ameen hunduma keenyaa baga waliin ittiin nu ga'an isiniin jedhaa nagaa jirtu fayyaa keessanii qophiin akkamii ani kunoo qophaa'ee shunkurtiin qoncafachaa jiran isiniin jedhaa isinoo akkam jirtu waliin haa qoncifnu isiniin jedha hordoftoota koo. Nagaa jirtan qophiin ayyaana akkam fayyaa keessanii isiniin jedha ani jira qophaa'een jira isin akkam qophiin ayyaana kan jaalalaa kan gammachuu kan tokkummaa nuuf haa ta'u kan biyyi keenya nagaa itti argatu waaqayyo nuuf haa taasisu isiniin jedha shunkurtiin ija koo nambi asirra suuqadha shunkurtii sila waddaddeef ta'uun olo aara natti baate natti fakkaate naa guban isiniin jedha ija koo dhagaa hordoftoota koo kunoo shunkurtii qoncafachaan jira koottaa na qarqaaraan isiniin jedha daaqonis qophooftee biddeennis qophaa'ee isinoo akkam qophiin maal fakkaatan isiniin jedha isin bira ana biratti bareeddudha galan waaqayyo faana hojii raknoo kanatti yaa wal maatii nuuf hin ta'e maatii nuuf ta'a isiniin jedha ayyaana gaarii isiniif haa ta'u shunkurtii qoncifnee fixnee booda walitti deebina jechuudha ammaa gana qoncise walitti na qarqaaraan isiniin jedha waliin haa wajjin na faana tura kunoo shunkurtii kiyyas qonca'ee ga'ee jiran isiniin jedha asitti diyaa'in qophoofte daaqatteen jechuudha kunoo qalamuuf qophooftee jirti hin hafinaa isiniin jedha kana fakkaataa booda walitti deebinaa egaa hordoftoota koo nu hojjechuudhaaf kaanee jiraan isiniin jedha Kamarama shunkurtiin irratti distii keenya qopheeffannee qoqqoodnaa isiniin jedha gosa odanaa hojjennu shunkurtiin akka tafaatu gosa shunkurtiin akka qophiin maal fakkaatti shunkurtii adii qopheeffadhee adii saba ta'eefuu mul'ata kanaaf qophaa'een jiran isiniin jedha shunkurtiin nama huddii na gochisaa kan jedha hordoftoota koo muree iseen jira isiniin jedha lakkoofsa bicha nu jedha waan ta'eef nagaa isiniin jedha egaa hordoftoota koo shunkurtattiin xiyya kana ittiin goonee amma ofii isaatiin bilchaachaa jira jechuudha bishaan isaatiin Tasa shunkurtiin kiyya kun bilchaatee jira bishaan isaati zayitii osoo ittiin godhanii amma zayitaan itti godhachuu
Egaa hordoftoota koo kun shunkurtiin kiyya bilchaatee mata'iitti godhadhee kan jira. Amma shunkurtichi bilchaatee barbarreen itti godhadha jechuudha. Amma barbarreen godha. Egaa hordoftoota koo kun timaatimii asitti qopheeffadheen jira. Timaatimii kiyya nutti godhadha jechuudha dursa barbarreen. Shunkurtii wajjin xiqqoo nuufaa bilchaatee garuu faaqamee jira. Asitti immoo barbarree qopheeffadheen jira. Amma barbarree kun itti naqadha jechuudha. Kameraan kiyya zoora. Hojjechaa ta'u waraabasira ta'eefu. Barbarreen hanqata xiqqoo. Kanaaf kanaan itti dabalee jechuudha. Gaasii qannas goonet qeeffannaan. Egaa hordoftoota koo asitti immoo daabboo salphee jira. Qonna yaalaa gubee firanii. Egaa daabboon koo kunoo kana jira asiin immoo yiti hin afuufamee jechuudha. Egaa hordoftoota koo kun asitti shunkurtii adiin itti godhadha jechuudha. Bilchaatee jira. Amma shunkurtii adiitti godhee san booddee soogiddan itti godhadha jechuudha. Egaa beekasaa waaxiin koo kun sakkichaa jirti siniin jedha. Amma shunkurtii fi barbarree qofa bilchaachaa timaatimii hin qabaman. Amma bishaan xiqqoo itti godhadha jechuudha. Bishaan dafee jira. Kana jalaan bu'an hin qaban yookaan.
koo zoora ifama wajjin bishaan xiqqoo shittiin dabaladha jechuudha. Bakka kanaa ol bishaan fayyadamu. Furdaa yoo ta'e baay'ee das namadha. Ani waxiin handaaqqoo furdaa yoo ta'e das natti. Qal'oonni hin jaaladhu ani waxii qal'oo. Kanaafuu furdisee kanaan hojjedha waan ta'eef akka bishaan kanaan boodatti godhadhu yeroo inni bilchaate raawwate handaaqqoo keenya keessa godhannaa isiniin jedha. Handaaqqichi koos kunoo asitti qophaa'ee isiniin jedhaa miiccameetu sa'aatii isaa eeggachaa egaa hordoftoota koo amma handaaqqicha keenya keessa naqna jechuudha. Asitti makka paappaayaan hin jira. Asitti lukaa jechuudha. Hunduma isaatu inni kammoo farfeenyaa. Abbaa warraan jiru inni nyaatadha anuma nyaata waan ta'eef. Yookaan koottaa nyaata. Kaameraan ni zoora. Qadaada warraaqsaa itti fufnaa jechuudha. Egaa hordoftoota koo waxiin asirra geechi gara gahuutti deemaa jirti isiniin jedha. Immoo boqqoon bilchaachaa jira. Kana hunda eenyuuf hojjetta maatii qabda akkanaan hin jennu. Hunduma keessanii kan hojjedhee kottaa naatina. Egaa hordoftoota koo waxiin koo kunoo gahee xumureen jiran isiniin jedha. Ayyaana gaarii isiniif haa ta'u buqqaa kiyyaan keessa naqadha amma. Buqqooshii buuphaa bakka sadii finkatti godhee kanaan keessa naqe akka qimamii fudhattu jechuudha keessa isheetitti. Kana fakkaatan isiniin jedha. Nagaan naaf turaa. Baay baay.